dawatu tekeny wulit debinet injira kitabu lelo qali chegafadu kan lelisa idris timbere fame irret mari kona me gara mari kenna tidebinet tifufna aboma qabti lema farajir qabti lema ta yo khajen dar kamnu kan irret merecha jiru ini lema fa irga fa komisati gafi ko sirra jil kamnu irga kitaba kan du bifte fitte mbod dilbi walalo kana yo kamo kayun dilbi walalo qalich gafadu mal jitte tinubet gafawai estetics yidu bannu gara boda wanti haso of debnu tokko akuma tijette gumacha ture jal qaba namni wanta ni kitaba kana dabnan abu danda utokko estetixi yokin qabti wan atijette bekumsa baredina fi jalalli bakka tokkotti yero bulbulaman wala ka fakkatan abud inni guddan qabiyin kitaba kana banti adda godu tokkos kana karakteristiksin jechul amma akka dubbisatin deebisa jiramas gafan kitaba kana dubbisu estetiksi guddan arge tokko nanno fula digdami jaa munet fakkata gudansa jalala mata duje jaletti thorotan argen qaba thoroto kana keesatti mal jeda qaritus debitus godante seran ala godamban sif ijare dirrana pejala senaki number risajede mballesu kobbe waraqaratti sababni sa kanin si barresitu onni walakaratti jeda. This is everything. Kun wanta hunda ti kun bekumsa bekumsa gafa jedamu yero hunda wanti barsisa dan fulbro abatami baratamu kofamiti wanta acquired the inner knowledge yokin bekumsa akasisi ega toruta kana kesatti wanti ati agartu inni guddan wanta tokkof akkamitti akka bakka qabaattu akkamitti akka bareedu haati sin jaalladhu siniin jettu bar amma makka si jaalladhu sitti agarsiisti gocharra jira jechuudha wanti guddaan namichi kun jaalallisaa yookiin barreessaan kitaaba qaallicha gaafadhu jaalallisaa inni guddaan kan inni nama barreessiif kana barreeffate onni walakkaarratti gaafa ofii wantu barreessu estetiksiin yookiin immoo ximmiidhaginni yookiin ximmiidhaga jedhunatti fakkaata parpazii biraan qabu ciigoon qabu waan tokko bareedina isaa fi beekumtaa inni baatee jiru jaalala achi keessa jiru ibsudha. Kan nama ajaa'ibu wantoonni kun sadanii wantoota wal qabatanii addunyaa dhugaa keessattis kitaaba kana keessatti inni biraan estetikal biyuutii kan qabu abjuun ta'a walaloodha. Egaa walalichi xiqqooshee dheerina qaba naareetiiviidha. Daawwattoonnis akka isaanii dubbisan baay'ina feera walaloo ajaa'ibaati. Achi keessa tooronni ani jaalladhu tokko jira. baay'ee kan wanta godhanii hiika estetiksii kana kan mul'isan maal jedhaa nyaata ta'ee nyaatamee dammarran siif sifaa'a soora faanan baatamee laphee keetirra taa'a achittan didaa laphee keetii tattaraaraa siileeffadha hidda dhiiga keetiinan waan jaalalaa miireeffadha. Egaa fardii ni geessa malee wantoon jedhu as keessa bareedina jiruu fi hiika isaa silaa hojii walitti qabanii ilaaluun dalagaa barreessaati dalagaa dubbisaati wanti kitaabicha adda godhu ergaa isaa karaa inni itti ibsate akkumati mata duree gootee kaate kana estetiksii kana walaloota kana lamaan keessatti akka ajaa'ibaatti. Akka ajaa'ibaatti mul'atee jira hin quufamu dubbifame
estetiksin umam nisa cigo tokko itti arti brother budan desa imicha yadatte awawoko amma favorite la banke nyatin enyo kacharro chala jallo tu yuwollo det fakka sana situ be akasi wantotni kitabi charati na mahambisan even erari dibiti dubiste dinamni marato kasini jinet okatelle kan dubisu dande su tokko warakan godan sajala lafi abjun ta akofa dubisu fik bitachu qabda kitabakan dan gafata ma ni wadam nin jallan ne jirati yo namni itirugutam ne jirati haye me amma godani sajalala ababu ko mida ginnasi laletin lahalun dandama askesal kabra askes rorro nijira rorro nijira walalu dura kopi dani tinjel kamdesan walalu rorro ti walalun lafi ratbarifuman lafaf lafi ratbarifuman jiru kan rorro ratbarifuman tali mo jira mo atamni mo hinafle mo nirale mo gafa karu wollo magdalla ratihaso du'a ken qufa miti kan haso edunira dugada garu mo wajif nir gafa namchi du'u walalesan walalosani arale hike duqaba tatus magdala afaf afaf lay ciwatu barakat setun annaq wanda and so mote jed ega dire du ergine ira jedani be kamera be kan wocaba isis do isati sin dubarasun qorni simalakate ni tatus abawato jalaje setin hatisa tahumna qab worqitun galafachu isit halu batir ti arle ufajisi jira ufajisi kana fundurelle demne ti lalun danden malifi lafen sa wanjiruf addarat ufdemo asko kejelat ufdemo addan ufdemo because namni ufajisu akasin ufindaw yokammo asjalan ufda dugumammo asin tiyitin asingalte yokammo ebodandwe san qoratton debetin immo worri psychology bratanis wan kanaratti barresu sindando malifi namchikun wogotan bulchikeisa jalqabo ummata dabe itan setin mo worane sa dabe dumarati lubbu isa dabe injechu malif qerra dalatirra baqate tingereste kanen ben no yadis jechu muatam ni hingal ajifamni tin hingal monirelle ma jabino orkitu yo barbade worana ma workitu yo lalte wanti gudda barasanit wallomi de wal murki mastawati forkitu guddu jiru male jagunuma dan takalle nun qabanni kana mikaelis rallini benna adwarattu wanin yojete lole bror ratti sini argina jecho de garu lole tokko sittima wan worqitu ndelegde urana gudda tok kan abju worra kaaba jamsi tokko imbabo ratti gegefemer worqitu farde siti vorane si wojin taatetin imbabo ratti dulterti boji amu nugus takalay manut fi jagnu man worqitu ifabiti faradon ras gobena dace tv faradon di siyo sujrachu bate jagnu man fi dandetin worana jarale meno sujrachu bate worane sanirratti abjun nugus takalay manut hanga kafa demetin bulchutu isa jam sanjechu jagnu ma makanan gafasis mote jechu kana si wanta harata ebiti wanta harata ebiti malifi already ummatan qabu qur'ana sin qabu kuma isa dubarat garajabinnan ilma isif wude qiletti darbe isaf gati kan falteer asirratti muwatamu qofasmiti echun akmo rorro dubatuni mo wulle asirratti argina jechu kambra oda kasetin jira me atwaje ditini achimbo da fitide ba oda lilisan oda tamitifsi
Ulan udan lali saat af mal ini. Akam itu berarti ija kami ini sarik ini. Wai udaratti koran nugar fagenya kabu fi ugumati namni akwai uda ilal cakabu yujijira tu kan gochu dan do kan ni asa udan do kan ana feru kabu tu resini kana feyu ataka softum barbada angaru wai imma roro ratti wantan jechu barbadung kaba jal kaba kitaba kana kisatti dubisa mata sa umma chu barbada lalisan kuni mo ultimate goli barresa yokin nama kitaba matan stokoti tau kapas dubisa mata ke umma chu kapt shape goda chu kapt amma lalisan iro walalota sa kanani dubistota sa decolonize godu agar koloni jala basu gafa decolonize godu mal goda processing colonization sirna feudala hata u sirna wanto hata u gafa koloni jala sabni tokko biji tokko galtu jal qabarrat wanti ta u qopsu maketu qabatama domination of the physical space kan jaran jechu lalisan sirni gabrum fata physical space oromo inni qabate decolonize gafo akanni tigodu barifam sa ke satti sarwala wala lwedu tokujir sarwala wala lojedu kana ke satti dangawan oromia ke sumati ero inni ti wala lo sana matanse kuma lama fuda torba dangan ni ke suma karakaba oromia dangesu ero itti akka ajaibatti golama ture yero itti namonni sitti wari gama turan wa esana ratti akka danga sararutti barre se jira sarwala wala du kesatti ammo qe kenya wala du edu kesatti akka mitin even biye na made mani akka mitin akka jijiru dandaan o farra darbani specifically why wallot kan dubatu wallot a hiddiki ya naf bari ya na manai de tumura ma wallalich sacrifice umman sun kenne eddo sana jiru fula wallalo tokko de gafa jal kabo acharati ibsu jal kabo ittifu fe je chaka min si ibsu kan jedu content ni sayu kin qabiyen sa why oromia kan te waye qopsu ma kan te dubisansa fula jal qabaratti qe kenya dubisa gidduti sarwala dubisa ittane jecha kam su ibsa dubisa kana fiyu konsepti qopsu ma de bisisu kana in ramvato ichu de gidduti inni lamma fan forming colonization inni motin di colonize gode dubisansa akka bilisa bahu itti godu tokko reforming natives mind kan jedamu yokin gadantuma koloni ni nutti fide koloni gadantuma amantin fide gadantuma adan kaba fide kesuma mototni kaba akuma bekamu koloni fattota turan gorstoni sani kana fiyu malli sani tini saba kana capsu fayeda man tokku malasan rati adapt e wanta efi yecha kana kana fayeda kana fiyu gadantuma kolonin fide sana dubisa sa ke saballe su barbada lalisan kitaba kana ke satti walalotni inni barresu fakenya fugura ekera boraf dale ilmana afdai si komando walalotni inni barresu kuni namni tokohu akannofto lamma fa jechotni iradi debit and repetition anka ani namni kitaba kana dubise fit enna jecho orom duri jedu in ramfatu hasa sa kisa wan balle sumiti ba a kolonin fide isa lamma fa kana bi fa narrative tin nurra kasa akumati yujette ke sumati wa e imma warqitu ratti warqitu warqe wallo jede barresa warqitu warqe wallo ke satti walalicha yo iyadatte even
Wae namni moti jadi kan consider gud ugalafa cuchala faranji nille akka kani kolonin facu fana kasan kabajan akasan sodatan sababu makana wal kabati akka te inka aji chud kana fi yu inni sadaffa fi ni guddan garu senak ete debsul inni nujit so it's mamal makansa afan ingilifati natahu sena oromo afan ormatin agaturre afan kenyan formalize gud enutime now fakenya warkitu warke wallo sana sena warkitu almost imbeku alont near a majority in zambeku curriculum barnuta kisati nagaru media ratti nagaru kitabota ratti le yeroni iramu nagaru qorate kuni asalata boma sigargara beete biyitun yoka empire tane kisati empire senisa yoka sena kim tane kisati wan makfa mutujir garak arit makfa mujira wan redide be mihma mujira wan mo redide mi hal mutujira wan mo enu makfa metini mo dof mutujira kana kisa tok jagrum ma worqitu ti mestayet kan qisase walit morkisani ti male dadabitu ko singaban jagrum ma isani agar sis achin bod bersin jere imbabo ratti ras eno nugus taklay manut kan gojjam adal jechun yohannisin jelet bulatur gojjami kasetin hanga kafa tuachu daftur kayon isa jechun govene dache tifi worqitu tu chapsi actually in urana san kan durse ras govena wantur maqaisa qofatu dahum bale oso jerri lama wol indulu batani nu tawtur urana guddature wanti hagarralle cabasan kisan banijer malifi ras nama ras jedam tokkotu nugusa boje beite gojjam cabasan kisa hagarratun bane debetini hagam malle nugusa imbafachun dande nugusa jechun fayni bisi ene decolonize godera kana malifi manoromo romon yomiyu cabetini ngal infakkat male kana roro hajratu male yokambo kan gal menisa makfame yokam dokatame hafu male wanti tousa agarsisa sirati debemmo watu kosifera lalisan inango tidalati guddachu lisa you know inango yolaltu gara matamajja dihati litoro majru wala galita ke sitargamti inangon inangon wirtule gada kisa tok do odani targam kun akuma tijete decolonize of kun samu decolonize gochu ratti akani tifatu sitasiere debes oda muko oda understand akugodu akubatu isagodu itinjira amfakenya namni nanno odati odan jurti dalate guddati male wa anto to ko be kundando bakakani san daw gafajen fun physics ki setiga worri wa bakakka qoraten dubacho ni dando lotu fi wanti la farraya o kunin odar rahim buru jede asirati kaye tinjira wan se jaybumo gaddidun oda ingababatu to kamu indes amma gaddu bargamo welalte ganama garade hatini galgal garaba hatini guyammo gaddu yunqab kawda garun des ballada kubanis ballati derin nasqaba birkile fi damil hiddu qaba hiddisa gad fagoda debi hiddisal dirretimo symbolization if yero wala lo kesa tfedemnu sigafachu barbade yero nda kana oda akka symboliti fayedemne abalu
akka odati hojinne amalan perspektif amalati waljuchu ge bare evalu akka odati toko jabin afakenya fi toko fakenya toko se agarsisa kidda oda argitibita lafada akasitti gafawani qaraqabun akasittutu lafada density ni salle happida hoffada si once fi jaibu ota tokulalu da fi sadaq kara gudar dem gudar oson gain sanqalle injiramti sanqalle brat wakanillat dakakunu adikan capsaniran edeta tabarat maltujira odatujira hidisa kana uretin gasenechir yolal to kasit lafa happy taetin atimida ka uru dandai tokko ini lamata bishan esayu hago lafakesechu bakodanjur bishanjir bakka bishanjir lubunjir namni kun udade ojen namni sunna ma kutade jechu nama atokko arjada look once gafen free basu jechu simbirarra kasetin hanga arba nahno isatin dabo arjad marafu nikenne mette wogat maruto ko ka maru la makas free bas gafammo mukken biro free bafne tibase moni arjom lisa kana tokkomo gafa lageni burqalen biro goganitti isejela mo burqalef maden mo burqo muka gafar koti odan jechu of gatte rafun dandes wonti la farelo kunni ni sabrejir wan sejay bo enu fulrat way o da kafniti ni enu dubbe actually amati deresinu mahlif boftir ran irambul ran ol kan gafrad ban amaf lalisan inangot guddachu nisa oda akkalal godo odan astawru moti Haile Mariam Gammada gaf jil qaba macaftulam rat hundesen asta tokuma siyasa fi naga kanni sadin fakkomi godatetin asta wolda macaftulam akato yadde ese murtayeti ga odan gaf zirra literally asta urumma asta siyasa urumu taetin kan dufi jechu arra wan odar jiru tokko argide abeyumman isa ka oromo ta otti ben jechu kun ergale isar taman demira kan kafe wori dagge fattu dawattu miken kitabche dubisu dali wa kadi ergabrali akisanu batanit malif wolalo ak abich dubiset tariga kabarre selli wandiran genne o kammu malif kabarre ska benne kadubisu be ku danda yero isati fi hale sarattu ndayetin jechu anyway medu maratti gara gumata isati demne jechu walalowon aske sijran kuma lamaf kula sadde sit mattafaman walalowon heddu barre faman immo kuma lamaf kula afuri kaset anga kuma lamafi kula sadde ti kan barre faman da sagale dalota barasaniti jechuda gadasaniti jechuda mal erga da bursu barbadeti erga isa hala yero san dalon isa kesa turefi sabni isa kesa turu wajin osuna ilalte tok tansetin me dura way dala hangafota sarra isarra kafnetin jirra gumachisa stylisan yokammo haletin barrefumasan itin fufsi surati qabwojin wolcina naqabiti minati ayi gafi isajal qabafi duguma sagaleed alota sanata era sagaleed alota sanaga fatau yiruma wal fakkata ti dawiti simota era kumala maf kula torba barifaman walalun atisla rorojin kan qodne yechud kumala maf kula torba kesa hawasumman oromo akatan jirenyo oromo senan qabso oromo malakature
yero ilallu inni guddan tokko halotni motumma yero sanatin command postin yero ti ummata akka ajaibati gola tureda kana male sammo bifa qinda en yokin organized de en bisa disiplini qabun bifa sira qabun qabson qerro Waitati gaggeeffamaa ture formi gurguddaa qabatee turedhas kaayyoon gameessota Oromoo yeroo sanaas namni garbummaatti akka hin madaqne inni guddaanis wanta ta'uu qabu kanatti fakkaata namni gaafa itti baraa deemu qaama isaa si'a wanta tokko akkuma kana garbummaatti akka hin madaqne prosesii gochuu sana keessatti injifannoon immoo kan hin dhufu. Kanaafuu 2017 akkamitti ibsee jennee yeroo laallu fakkeenyaaf walaloosaa ciniinsuu kaameettii kan jedhu jira. Ciniinsuu kaameettii keessatti bara ibsuu caalaa raaga keessatti agarra. Akka walaloota yaasuu kabbabaa keessatti agarru jechuudha. Torri arfan anni keessaatii filadhe tokko jiran. Dhiittaa fi kabballaa danda'aa dadhabdee ofirras gad taa'aa itilleerra baateetti diriirsifattee haa of galtu kaamittiin ciniinsifattee 2017 haalaa fi hiitii ho'aa qabsoo ajaa'ibaa keessatti kan barreeffame kun. Waan dhalatti beeku. Waan dhalatti egaa kitaaba isaa itti aanu keessatti yoo dubbisne wayya. Kanaaf iyyuu teenshinii poolitikal teenshinii yeroo sana ture akka kanaan ibsuu yaaleera itillee irra baateetti diriirsifattee haa of kaltu kaameettiin ciniinsifattee jedha. Maaliif kaameettiin nama harkaa ho'u nama harki mi'aawu kwaalitii wantoota nama qabu. Ciniinsifattee immoo kan ogummaa ishee itti dabarfattu. Sagalee ta'eera dhalootaa daawwitiis ta'eera sagalees ta'eera. Sagalee yeroo ta'u akka ala of baasee ala taa'ee ilaalatu hin taane ofiisaa dhaloota keessa of gashee iddoon itti barreessu jira. Amma fakkeenyaaf walaloo sila dubbiste keessatti qaallicha gaafadhu yeroo jedhu qaallittii garaan bal'oo jedha. Akkuma ciigoonsaa iddoo dhiiraaf qaallicha gaafa jennu dubartiif qaallicha akkuma jennu jechuudha. Kanaafiyyuu tokkohuu gara ofiitti gara of ta'uutti yeroo deebinu deebii kan argannu jechuudha. Iddoo meeqa gaafatamee dhabameetu kanneen qaallicha. Dhugaan dabsine qaallicha gaafadhu jedha. Akkasi. Achi keessatti gaafatu. Atis hammaattee gamoo jaaree baattaa ofirraa buqqiftee godoo gorroo shanii dahattee liiziif kaartaa ofirratti ijaartaa gordommoo kanniisaa gamoo fiixee samii jedha. Kun akka piraayimeerii soorsii nama seenaa qabsoo Oromoo bara 2017 barreessuu barbaadeef akka soorsii tokkootti ifi wanta konsiidar ta'e barreeffamuu danda'udha. Asirratti waasii dabala amma Looreet Tsaggaayee Gabramadiin Baahiru Zawudees namoonni biraas qorannoo irra keessatti ka'aniiranii warraaqsa guddicha bara 1973 yookaan akka Habashaatti 1966 ka'e kan fide tokko kan jedhamu walaloota Tsaggaayee Gabramadiin jedhamu. Walaloota amma የቴድሮስ ስንብት ጴጥሮስ ያቺን ሰዓት ፊ ወለሎታ ደደመቂን ስካሰድ ወለሎታ ኢትዮጵያውማ ፋርሰን ከኒንቱ ወራክሲኩን አካ ደርገጎተ ከይሰት ቢቅሌ ቦደረት ዶሄቲን ከኡ ጎዱ ደንዳዲ ጀደ የዮላርቱ ሲሞን ፈካታ ማ
biti barasaniti orri bandan kofa ol guddatetin orri arbanya midama turen ajefama baha hidama turen inni worra arbanya san farsiga ambe petrosin yolalte worra biyegane maqada hetin nu godete beti lallise biyitun kan dabbete jiratti arbanyo ta kanan jedetin jechuud akka sababa tokkot akka qabat tokkot ni fudatam tsaggaay gabramadin worraksu guddiche sanif jechuud wogga afurtaman boda worraksi bira biyetenegge fimir worraksa qerro jechuud worraksa kanike yissette barrestoni fi wolowwan gumata qaban jenni dubbanu keessa lallisa idris argu dandeenna barbaannetin as keessatti sirri targu dandeenna warraksa sana address gocha jira warraksi kun yero godama turet kan kitabni kun barreefam kan inni maxanfame akuma sarrati argitu finfinni oromiyatti kan inni gurguramu golewan oromiya hundumatti kana fiyyu fincila imma lafafi imota biro irratti dabalateyyu sabbonumma dalunni irratu risana inuma yu kan chipsu mira injifanno kesetti kan umuda akka kan warqitu warqe wallo akka kan malike sarwal sarwala danga sarari akka akka alchi gafan finfinni exactly walalotni kun kuma lama fi 17 matanan jechun demani hanga bara kuma lama fi 18 garumatti garuma yungenye net fakkata kopi won kan isan tumuramani gurguramani namni kitaba kana dubbisu an initin inspire the era njedu dalotuma itin jabatu agarta namni kitaba kana dubbise namni kitaba kana bite itina kanni onnati wanto kun shakwan kesumatimmo sena haraga fabartu sabbonum maf dabbi keratti wanta itin sijabisu to kokaba kesumamo senan injifanno ilan injifanno akad umfati tuntani akasabati wandrunuti arganne tokko gafa barsifamnu wantarati jabanu tokko walin jechuud kana fiyu ayana yokin spiriti sana umu irajechuud lalisan kitaba sana kesetti kesumatimmo kesuma addatti mo namota dubbisan sana fichuud hagamu kitabni afan oromo wae gurgurta sarati ga rubraso na kopi bain matanu garu namota dubbisanif hanguma kopin kun gurguramen fincila matasa shepi sabbonuma matasa namake setti umere jadeten gutuma gutina lamana gumatera gumatera akka ajaibatti gumatera gumacha gafa jennu namota kopi kana lala jiranif wantokko value sa yokin gati sa baruf eddo sa tikasni lalum barbaachisad mal dam na gafas gafa eddo sa tikaf eddo sa tikafa kaf no mala kadam no baru kam qalli cha gafadu kitaba lalisa indris kana itu mattam famni te eti yokin immo utu namonni hamme yona qalli cha gafadu ndubisin jiran mal dabani jiran kalle chega fadu ntuma tafamni te eti maltu mo motre segale gada sani dabu segale dalu te sani dabu inni guddan isa tokko akuma anamiti gada tu dubate jeda namni wa fede dubate ti inni ha wulu wolale sumale kesani wan dalu ti sa si sirbe sa yedelu isa irga umri isa umrin isa kees jur lubasadi dabar sere jedde ti fulanna haye abuma bayul fadu galatobi kopiyara ratti nu fargamte dilbi walalo qalichi ga fadu ratti wali dubanira irjala andu bachu no lu ataya dubatu rabad matore dubanna dubanna ega dawattu tekenya kopi ken asmaratti golamna argamni ken finfinde doqa bora bridge media jetteniti ni uluften monu argattu fayanuta galatoma kopi ol fakkatun torbetanu tagol arginut negantura